Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtan? Nagaa fayyaa wallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Mee akkam jirtan isin? Baga jiraattan an haa jiraattu qashtiiwwan ta biyya Arabaa isin jaaladha isin kabaja iddoo guddaa isin qabu. Wallahi isinirraa banne wanni isinirraa banne zabiiballee na jalaa ukkube kiyyallee na jalaa ukkube. Wallaahi har'a dhimma biraatiyyuu hin qabu. Inumaayyuu roobayyuu alli sirritti roobayyuu. Du'aayima isaanuma maal naan jette beeytanii? Du'aayii isaanitti naa deeffadhu du'aayiin isaanii maqbuulaa naan jette. Du'aayiin isaanii maqbuula isaan musaafira du'aayiin isaanii maqbuula du'aayima isaanitti naa deeffadhu naan jette. Dhibeen kun biyyuma keessa jira. Dura kiyyaa ukkube. Ammoo isii ukkube. Jechuun wallaahi akkam akka isin hin jedhu mooji hin rooba garuu dhiifama guddaa hin rooba. Baay'ee na jalaa ukkubee jira amma halkanii fideetiin dhufee akka isin jirtu laalaa bannaataa fi du'aa naa go'aa fi an wanta biraatti fillee miti sila achittu isinii waraaba hin hayyamamu beektanii hin hayyamamu anillee immoo natti ulfaatee kabdaatti mee nagaa jedhee nagaa jedhee bakka rooba kooraa ofii hin dandeenye. Mee itti achi siqittaa suuqii dhaqi. Akkasii hordoftoota keenya sirrii tureeyyuu isinuma yaadatu innaa dhufne garuu akkasii isin jedha wallahi baay'ee baay'ee iddoo kana dhufu wallahi sagalee isinitti dhageessisu na fakkaate. Wallahi roobaa jira sirriitti roobaa jira ala ala waan roobaa jiruuf sagaleen keenyallee isinitti hin dhageessisu homaa wanna baay'ee waliin haasa'uu hin dandeenyu innaa in rooba sirriitti roobaa hin dhageessu akkanaanuu sagaleen keessan hin dhageessisu nuun jettanii ee sagaleen keenyaa yeroo tokko tokko ani baay'ee sagaleen naa dhufu yoo inaasaa jedhe sagaleetu na qoonqoon na ukkubaanne akkam akka ta'e hin beeku dhugaa. Innaa akkas isin hin je'a na jalaa ukkubee kiyyallee hin ukkubee kiyyaan inuma hin ciise hin seenu na mee seeni haa du'aayii si goone na isaan akkanattuu ana na amananii naa go'anii ani ittuma naa himii rakkoon qabu maal isin fakkaate dhibeen kun biyyuma keessa jira biyyuma keessa jira akkuma diifafaa kana godheetiin nama qabaa nama ho'isaa nama kirkirsaa. Ani dhugaa an ofii haga ammaa nan dhukkubnellee odoo isinirra ageettanii olla halkan hin raftu waa hin nyaattu akkuma biraa kanatti qabee du'aayii naa go'aa fi isiniin je'a. Baay'eellee waliin haasa'uu hin dandeenye yaada ofiillee ibsachuu hin dandeenye garuu yaadni kiyya guddaa wanti ani ufeef wanta biraatii miti. Onnumaa fi du'aayima akka naa gootanii fi du'aayima naa go'aa fi akka itti jala gaaddifatte ilaalaa rabbi. Bexxaam itti mi'amteeti hin jette odda kaleessa dheengaddaati dhuma ciifti. Akkam akka godhu wallaahi labbi jechuun kiniinima kennaniif illee seeraan naan fu'attu. Nyaata nyaattu kaa kiniiniin nyaata waliin beekanii kiniiniin nyaata waliin yoo nyaata nyaatin kiniiniin homa takka faayidaa takka hin qabu. Maaliif yoo xiqqaatee xiqqaatee jedhe doktor hoo xiqqaatee akka xiqqaate muuzii takka haa fudhattu. Dawaa fudhachuuf kiniinii fudhachuuf naan jedhan. Shoroppii kennaniif isin sarmitee kana maqaan isaa maali kiniinii kennaniif sarmiteetiin hin fu'attu. Maaliif nyaata? Nyaata yoo hin jiraanne immoo immuniitiin namaa kun badaa gadi nama harkifamaa humna survive godhuu hin dandeettu. Akkanatti hin jalaa ukkubaa akka waan rabbumaa kan nama fayyisu yaa'u namni sababamaa du'aayin namni tokko tokko maqbuulaa malaa sanumaa fi mala du'aayi keessan itti mul'isee hin beeku ba'an ingidihi du'aayin keessan baay'ee ani illee hin jaaladha du'aayin keessan kama jaalatanii kama jaalatanii du'aayin keessan direct maqbuula du'aayin keessan akka abbaa irraa du'aayii fu'u immoo rabbi guddatuu beekaa moor abbaa irraa fu'u rabbi guddatuu beekaa innaa akkamitti wanta biraa isinitti haasa'uu hin danda'u wanni biraa homaa dabarfatuu hin danda'u ishii maali hoo jettan kunoo akka biraa kanatti roobaa kiyyaan ana ijoollee na jaalattu san jedha ijoollee na filatteetanii sadaffallee arfaffallee lammaffallee haga feeneyyuu itti hoorumnaa naan jedhan san fuulduratti akkanatti daalachadhee isaan fuulduratti hin mul'adhu naan jedheetanii na didee. Maali akkanumatti kaa Rabbi si haa fayyisu kiyyaa, Rabbi sirraa haa fuudhu, Rabbi sirraa fuudheetini nuu uftee nu waliin nama taphatu nama hin jiraa mitiire. Kiyyaan baay'ee baay'ee zanaa nama go'a isinii miti, anaayyuu baay'iseetini na kolfisiisa, bakka akkanuma na kolfisiisa. Without kifiyyama kolfitanii silaa jedheetiniin anaaf zaballee hin kolfisiisa. Wallaa akkana zabiibana jalaa ukkubee waan isin fakkaattu laalaa bannaa taachuu. Mee bannaatishin du'aayii naa go'aa jeen, du'aayiin isaanii akkuma atuu jette waan atillee barbaaddeef moo du'aayiin isaanii lafan buutu. Sagalee kee dhageessu. Sagalee kee dhageessu? Qoonqoo si ukkubaa? Qofan na qabu baaboo. Yoo sirritti iyyuu naan jette, yoo sirritti iyyuu qoonqoon waan na baqayxu nutti fakkaata. Du'aayi manaa haa go'anii ittuma naa himi. Du'aayin isaanii ana naaf taati waan ta'eefi. Jechuun namni kun yoo ukkubeetiin hin akka gizee kaaniitii miti itti agayama. Ee wallaahi, jechuun ilma namatti agayama kaa ishii. Wallaahi dalagaa keennarraa odoo sirritti istigfaara deebineetiin bakka irraa to'anne waan gaarii dalaynaa, waan badaa dalaynaa. Yoo nama dhukkubummoo baay'ee namatti ulfaata beekanii, jechuun maalirra jira, akkam jira, ani qophii karaa deemu saniif ofiin je'aa namni ganaa gaafii keessa of galchaa beektan. Yoo nama dhukkubu baay'ee nama yaachisaa, baay'ee ni yaada. Ani eenyummaan hin yaada, namni hin yaadne hin jiru. Wallaahi Rabbii ka akka dalagaa keennaa osoo hin ta'in akka raahafmata ofiiti raahafmata nu haa go'u malee dalagaan keenna maali? Wallaahi cal'isumatu irra taraa, jechuun homaa jiruma addunyaa kanatu akkanallee nama go'a. Wallaahi Rabbii mee wanna hundaa nu haa guutuu hin danda'a quduraa ofiitiin. Innaa waan akkanaa kana isinii je'a. Rooba keessallee namni suuqii hin tokko. Maal kookanii? Wallaahi hin banu amma ammaa hundi, jechuun hin rooba ba. Innaa waan akkanaa kan isiniin je'a, dhiifama naa go'aa, zabiibaa na jalaa ukkube dhugaa baay'ee agaame Rabbi, jechuun nama supporter keessan tokko kaa nama waa hunda isinii dalagu tokko, nama wanni jiraatan tokko ukkubeetiin hin jedhu baay'ee namatti agayama. Amma kun reefu hakimni dhufaa jirti. Mee sirrittillee shaashii gadi uffadhu fa'a. Kaati na biraa lixxee dhugaa baay'ee yonnoo jettee bakka baay'ee dhukkubaa jira. Hin dhaqin. Homaa aafuu dhaqin. Rooba keessa hin deemin immoo. Innaa waan akkanaa kan isin je'aa, isin jaalannaa, isin kabajnaa, iddoo guddaa isiniif qabnaa. Innaa wallaahi Rabbi kanaafii miti ka isin jaalanna. Isin yuutuubii nu laaltaniif miti yookiin nu guddistaniif miti. Rabbiif jecha isin jaalanna. Isinillee Rabbiif jecha nu jaaladha. Rabbiif jecha nu jaaladha. Ishi nama jechuun nama Rabbiif jecha wal jaalate, yoo Rabbiif jecha wal jaalanne, yoo faayidaaf jecha wal jaalan wal jibbina. Ishi yoo Rabbiif jecha wal jaalanne immoo jaalalli keenya tun wallaahi akkam akka isin hin jedhamu hojjetaa isin caalaa hin beeku. Namni hoo gara biyyaa gale akka gizee biyya alaa sanii, yeroo gizee biyya alaa san wallaahi baay'ee namatti tola. Karaa imaana ofii kanarratti hin jabaatanii, sirri jajjabaatanii yoo biyya galan garuu alhamdulillah hin jira, namni jajjabni illee hin jira, garuu haga yeroo biyya alaa sanii miti. Rabbi nu haa laaffisu. Ani baay'ee of je'ee jechuun Rabbi na haa laaffisu, Rabbi na haa bakka na haa laaffisu jechuun namaaf osoo hin ta'in anumaaf. Hagana maraa miti namni yoo yeroo asitti hagana maraa miti, wallahi achitti bar laa ilaaha illallah. Wanti biraa hoo irraanfatan mee wantummaan guruppii irratti baratan tokko, barumsummaan guruppii tokko wallaahi maashaa Allah baay'ee namatti tola. Barumsa nama jijjiiruu fi barumsa nama gabbisuuf nama guddisu wayiiti. Ala kulli haalii wannan taane keessa illee seente naan hin je'inaa, dhiifama naa go'aa. Yoo nama ukkubeetiin hin je'e nama yaachisaa jecha marraa fi je'e malee wanta birootiif miti. Hin roobaa akki wanti biraa walii itti haasofnu haajaa ta'e akka bakka akka itti wanna dhufeef hima ullee hin dhabee, hin rooba, baay'ee rooba. Baay'ee rooba, dhiifama naa go'aa. Kun akka roobu isinitti argisiisu akka itti argisiisa nan amananii akkanatti.